Sadii godhate. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam daawwattootan chaanala Amaanaa Miidiyaa, arraan tana qophooynee isinii dhufnee jechuudha. Waan biraa qabatanii isinii dhufanii, inshaallah itti bohaartanii isaa arraan tana hin hammisne. Nyaata addunyaa irratti hin hammisne bara fixanii dhufanii, bara nyaata fixanii dhufan, wali qabanii fidan. Sambuusaa abbaa 10 10 fi paastaa fi soodaa. Kamoo'e maallaqa guddaa fudhata irra. Arra kamoo'ee maallaqa 10,000 qabsiisee achi lafa kaayee jira jechuudha. Nama isin keessaa winner jechuudha. Wiinaan barbaadaa jechuudha arraan tana. Inshaallah daawwattootan keenya, chaanala kana like nuuf godhaa, subscribe nuuf godhaa, maal jaanni ammallee? Share, share. Share illee nuuf godhaa isin jenna. Comment illee itti kannaddaadha. Inshaallah warreen challenge barbaadanis nu wajji wal qunnamuu dandeessan inshaallah. Waan kana akka isin itti bohaartan, akka isin itti gammaddan, akka itti isin wanna itti taataniif jecha isiniif waraabu jira. Inshaallah hoobu qabnaa jechuudha akka isin itti gammaddan. Saniifuu inshaallah mee waan isaan ja'anii ilaalla. Maal jettamee asatu arra arra maal jettame? Har'a waan hin jiru. Hayyee. Sambuusaa kun arteemi. Hayyee. 10 heddummaatee na fakkaata. Hayyee. Laakiin gaa'umaa sambuusaadhaan dura eegala. Duraan eegala sambuusaa. Arra ni fixxee jechuudha sambuusaa. Dhooytee sambuusaadha. Sambuusaa har'a na beektaami, uummata kumaan godha laafa afaan kaayitee. Kuma maallaqa kana akkam jetta arra? Maallaqa no, sababa maallaqa safaataan hin jiru nu beektaa. Wali qabda bakka takkatti. Majjeessa oo. Wali qabda bakka takkatti. Haqqis yoo feete nu nyaadhu. Haqqis yookiin kaan jee arra haqqisuu irra naa jira jee, maallaqa kanaan haqqisuu irra naa jira jee, arra dhawee fixee jechuudha. Hayyee, asadoon haqqisuu irra naa jira jee, wali qabee maallaqa kana agartee haqqisuu irra naa jira jee inshaallah. Hayyee, mee obsan laalla. Mee ati yoo maal jetta? Inni gizee duraa numa dubbata beektaa. Hayyee. Gaddaas akkasuma yoo jira walitti hin qaba jaa. Hayyee. Garuu gizee harka kaayee harka waan hunda. Gizee harka kaayee harka jechuudha. Okay, waan jee gizee harka kaayitee harkitaa maallaqa kana akkami, ati ni fuutamoo akkami? Ani dubbadhu amma booduma dubbiinti. Booda wali qabda bakka takkatti. Okay, bakka takkatti wali qaba jee, akkanatti wali qabaa sin joo jira asadu. Maal walitti qabame inni nuti qashu. Walitti qabaanu. Mee as qabi, as qabaa ni ilaala. Mee hangam takka, kiiloo meeqa meeqa mee ni ilaala. Inni tirii. Kiiloo 3 moo? Tirii laale. Kiiloo 3 gaqqabi, gaqqabi, gaqqabi. Dirqee qabu jira laale. Dirqii qabu jira. Atillee mee as qabi ni ilaala. Samuusaan barreessa. Fuuddina na gartu. Samuusaa lama hidhaatu siiga. Sambuusaa lama hiraatanii gaya. Hayyee, inshaallah daawwattoota keenya, chaanala kana 100,000 ta'uuf meeqaa raafi ni beektaa? 15,000tu raafi. 15,000 qofaatu raafi. Geenyee jira, geenyee jira. 15,000 qofaatu raafe jechuudha. Subscribe 15,000 qofaatu raafe. Saniifuu inshaallah daawwattoota keenya akka isin wanna gootan wanna taana jechuu. Saniifuu inshaallah 15,000 san itti nuuf guutaa jechuu kiyya. 15,000 san itti nuuf guutaadha. Akkasitti 100,000 taanaa jechuudha. 100,000 booda inshaallah silvaa fuuna. Silvaa akkana wal qabna jechuudha. Daawwattoota keenyallee haa isin daawwatullee badhaasa qabanii jechuudha. Saniifuu inshaallah daawwattoota keenya, isinitti hin dheeressinu. Nama hundarra nyaatutu 10,000 kana fuudha jechuudha. Maallaqa Keeniyaati maallaqni kun, warreen hin beeknelleen haa Ameerikatti yoo jijjiirte ati doolaaluma 90 akkana. Akkasuma. Doolaara 90 miti, 100. 90 10,000 mi? 10,000 doolaara 100. Doolaaluma 100 jee bakka doolaara 100 jechuudha. Haa Itoophiyaatti ammoo qarshii Itoophiyaatti meeqa? Itoophiyaatti. 11,000. Qarshii 11,000. Qarshii 11,000. Okay, daawwattoota keenya, qarshii 11,000 haqqisuu irra nuu jiraa jaanii wal moonaa jaanii dhufanii nama winner laallaa jechuudha. Saniifuu isinitti hin dheeressinu, eegaluudhaaf 1, 2, 3 jechuudha. Ka dura fixuu laallaa jechuudha. Ni finnaa jee, kan nama dura fixuu laallaa inshaallah itti bu'aaraa isiniin jenna. Akkanatti jirraa jechuudha daawwattoota keenya. Comment itti nurraan irraanfatinaa, comment nuuf godhaa, like itti nuuf heddummeessaadha. Ammallee maali, subscribe nuuf godhaa jechuu fayya. Saniifuu inshaallah akkanatti jirra. Nama dura fixuu laallaa jechuudha. Ka 10,000 kana fuudhu jechuudha. Winner. Wiinaa laalla, wiinaa laalla. Saa isiniif hin qabaa? Saa. Saan qabin. Saa hin qabu? Ayyee saa isin hin qabu ayyee ni laalla ayyee. Nama dura fixee laallaa jechuudha. Wiinaa laalla wiinaa. Hayyee. Who is winner? Arra maallaqni guddaa beeka akka dheengaddatti kuma kuma maareen hin jiru. Arra shilingii 10,000. Kamoo jechuun shilingii 10,000 fuudha. Saafi haaree jechuu kiyya. Haaree illee waluma keessa jirti moofallee keessa jirti. Asadoo kayitaanu muuza finnu. Asadoo muuza fedhu. Beekaatii yaa'ee karaa jira. Sanii fi muuza ni feetaa hin jeeni. Muuza ni jibbe. Ayyee. Paastaa fixee jechuu obsan fixee paastaa. Galaatuma naa fedhu. Ni laalla nuti annamuma moo'een fedha achirraa kamaallaqa san guuru warra. Kamaallaqa sana achirraa guuruun fedha irra. Nama maallaqa sana achirraa guuruun fedha. Hayyee obsan fixee paastaa fixee jira. Asadoon sambuusaa takka nyaate. Bishaanillee ni jira yoo barbaadan daawwattoota keenya chaanala kana like nuuf godhaa koomentii itti nuuf kennaa waan barbaadanillee inshaallah fuula duraa isiniif goonaa jechuu saniifuu inshaallah subscribe fi like itti nuuf fidaa isiniin jenna nu guddisaa isiniin jenna akkasii akkana jiran. Sambuusaan kamisiraati. Sambuusa irra guyyaan 10,000 10,000 if dura laala laala beekaatiin achi dura hafe kamooyoo jechuu achirraa achirraa fuudhu jechuu. 10,000 lama fuudhee asadoon pa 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 pa. Yaa? Arrabni akka zamanni fuudha. Arra haqqisee fuudhuu haqqisee fuudhuu irra jira jee arra. Arra haqqisee fuudhuu irra jira jee wallaahi. Hayyee meeqa kaan shanii hafee jaha lakkii shanii miti 1 2 8 hafeef 7 hafeef asadoo illee 8 hafeef harkaa qabu hojii. Saniifuu inshaallah daawwattoota keenya like nuuf godhaa koomentii itti nuuf kennaa isiniin jenna itti bu'aaraadha. Akkasii inshaallah eenyutu mooyaa koomentii jalatti illee isinillee haayaadha. Nillee harkuuf teessan nama mooyu. Saniifuu inshaallah waan itti aanus isiniif gadhiisna koomentii jala nuuf kaayaa waan barbaadan akkasii isiniin jenna. Hayyee. Hayyee hayyee. Sambuusaa jettan sambuusaa laallaayyee. Sambuusaa jaanii turan chaalenjii sambuusaa feenaa jaanii sambuusaa saniifuu sambuusaa fi wanna fixan jechuu paastaa. Sambuusaa fi paastaa. Lama fuudhee bakka takkatti asadoon shaniitu hafeef isa jahatu hafeef. Afurii hafeef. Harkaa qabdu wajjin hin saabee. Wiinaa laala wiinaa eenyu wiinaa. Number 1 number 2. Number 1 fi number 2. Sadii godhatee sadiitu lafatti hafe. Sadii godhatee sadii lafatti hafe. Sadii godhatee sadiitu hafe. Maalleen isinitti mul'atu? If dura argitaami? Maalleen isinitti mul'atu jiraami? Hayyee. Asaduu hafuuraa boodi. Hayyee. Meeqaa hafe? 3 fi 4. 3 fi 4. Bishaan isinii fi kana bishaanillee ni jira. 3 fi 4. 3 fi 4. 3 fi 4. 3 fi 4. Sadii kalafatti hafsanillee firaa fixa. Dirqama sanillee dhumuu qaba. Habubu'ee sunillee maallaqa haxaabadoo jira yoo fixe jechuudha. Sambuusaan nyaata laafaa beekee? Sambuusaan nyaata laafaadha. Laafa jettanii mireefu? Laafa jettanii mi? Gurguddaadha homaa qabu laakiin. Hayyee sadi sadiitu hafeef. Sadi sadi. Sadi sadiitu hafee. Sadi sadiitu hafee sadi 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 sadi. Takka irraa dhahee obsan. Sadi sadi. Hayyee. Afaan kaaduu. Hunda fixa hunda saanaan sun ziiroo ta'a. Yoo dadhabe numa dhiisa malee. Saana irratti waan bubee hunda fixuu qaba. Dirqama. Bishaan. Hayyee. Sadi sadi. O bishaan. Hayyee obsan sadii sadii xiqqoo harkatti hafee daawwattoota keenya chaanala kana like nuuf godhaa subscribe nuuf godhaa itti bu'aaraa isiniin jenna nama fuudhuu laalla jechuudha. Faayinaala jiran amma faayinaala. Faayinaala jiran faayinaala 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 eenyu fuudha? Eenyu fuudha? Eenyu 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 fuudha? Achirratti namni si takkallee eenyu asadoo asadoo ka afaanii afaanii qaba ganaa dha'uu dandeessa. Eenyu fuudha? Eenyu eenyu fuudha? Hayyee wiina wiina cal da'an isaan lachuu. Hayyee soodaan sunis keessaa dhumuu dirqama keessaa dhumuu qaba. Soodaan dirqama keessaa dhumuu qaba. Hayyee nyaatu jira afaanii fi ganaa atilleen afaanii fixi. Afaanii afaanirraa fixuu qabda afaan keessaa fixuu qabda wiina akkasittiin beeka. Maallaqa yoo fixxee afaan keessaa maallaqa walii guurradhu. Kan moo'ee jechuun nama moo'ee. Wiinaa wiinaa. Wiina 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 wiina. Fixi afaan keessaa asadoo lamaatu hafeef. Maallaqa kee guurradhu fixii guurradhu. Yoo fixxee afaan keessaa fixii maallaqa kee walii qabadhu. Ni gargaartaani? Fixee? Ni gargaartaa? Ayyee fixi afaan keessaa fixii maallaqa kee fudhadhu. Hayyee? Hayyee eenyu fuudhe? Hayyee? Wiinaa jechuun eenyu fuudhe? Wali qabadhu maallaqa kee wali guuri wali guurradhu maallaqa kee hunda wali qabadhu. Wiinaa asadoo dhawan jechuun asadoo dhawan wiinaa akkana hafarsii laal maallaqa kee 10,000 qabsiisii jaanii 10,000 qabsiisee dhufee daawwattoota keenya saniifuu insha Allah maallaqa isaa laal akkanatti 10,000 fudhate jechuudha. Saniifuu kunoo maallaqni isaa sambuusaa 10 fi maal jaaniin soodaa akkana kunoo asadoo akkana si hafarsu jira. Akkam jettamee asadoo? Yaadatti kannadhu. Fixuu dadhabee afaan keessallee jiru. Yaada maalii qabda? Deekoo laata. Asadoo wanna TikTok hojii walii si fida asadoo. Anaatu TikTok fedha amma. TikTok fedhaami? Okay, inni TikTok hojii walii na fidi jee faayinaala baqa. Asadoo ni dadhabe. Asadoo nama biraatiin si fida baqa. Nama biraatiin si fida akkam jetta? Akkami si dura kuchise? Wallaahi gaasaatu guddaa nama dabaruu dadhabe. Ati akkamii fuute? Nama jabaa naa fida amma. Nama jabaa. Hayyee maallaqa kana mee maalitti goota? 10,000 kana. Maallaqa kana moo? 2,000 numaan kanaaf waan mokoreef. Hayyee? 2,000 romaan kana. Hayyee? Haarra haan itti godha. Saayiba xiyya jee saayiba xiyya 2,000 isaa waan barcaa isaan dhabuu jee waan na hojii dorgomeef jechuu. Saniifuu insha Allah daawwattoota keenya wiinaan obsanii asadoon ni dadhabe. Saniifuu insha Allah daawwattoota keenya like nuuf godhaa subscribe nuuf godhaa waan itti aanu kabirallee kanniif maallaqa isaa 2,000. 2,000 sii kanna jechuudha saayibni ka'e waan mokkorteef jecha jee. Saniifuu insha Allah daawwattoota keenya like nuuf godhaa comment illee itti kan naddaadha subscribe illee nuuf heddummeessaa isiniin jenna maal jettanii dhaamtaniif? Subscribe guutaa jennaan. Subscribe guutaa ati hoo maal jettan? Waan fedhu like. Like fedha inni like fedha inni subscribe fedha. Video kana guddisaa views guddaa itti godhaa share nuuf godhaa saniifuu insha Allah arraaf asirratti dhaamna hanga yeroo biraatti wajji walitti deebinu maal jettanii waan biraa ni jira? Hin jiru. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu isiniin jenna akkasii asirra dhaamnaa jechuudha.